Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu, nagaa? Alhamdulillah, Rabbiin baatii kabajamaa kanaan nu gahe. Warra Ramadaanallee soomee salaatee Rabbi irraa qibalu Rabbi nu haa godhu. Jam'iyyaa waldaan tola ooltummaa fi wal gargaarsaa, jam'iyyaa kheeriyyaa dhaabne wayitu ziyaaraa isin bira dhufe. Wanni dhufneen illee wama xiqqoo kana yee ትንሽ ነገር ነው። ይሄን የነየተላችሁ ከዲጃ ወጊ ታውቃላችሁ? ታውቃታላችሁ? የዚህ ሰፈር ነዋሪ ናት። Hin beektu? Kadijaa Wagii Shee Ibraahim nama jam'iyyaa keenya keessa jiru, isaan Riyaad Qasiim jiranii, isiin Dubay jirti. Waan tafxiira nama sooma faxxarsiisuu nama Arabarraa waa fuudhuu turanii, mucattii kanaani mee nama abbaa bira dalagdu sana gaafadhu, nama biyya keenyaa akka faxarsiisu jennaan, dirhaama 1000 kenne namichi. Isinii galee? Dirhaamni 1000 birrii 27,000 ta'e. Nuti sanaan dura magaalaa Walisootti akka waldaatti masjida jaha torbatti faxarsiisaa jirra. Ummata keenyallee warra gudhuraa faxarsiisuu qabnaa jennee, mucattiinillee birrii sana nutti ergitee, akka jam'iyyaa akka waldaatti birrii duraan qabnu waliin masjida kanatti nama 100, masjida olitti nama 50, masjida gaziitti nama 50 faxarsiisaa jirra. Itoo humna qabaanne አቅም ቢኖር መስጂዱን ሁሉ እናስፈጥር ነበር። ኢንሻአላህ ወደፊት ደግሞ እናስፈጥራለን። ኢንሻአላህ በሉ። እኛ ማስፈጠር ብቻ ሳይሆን እያንዳንዳችን የምናስፈጥር ሰዎች አላህ ያድርገን። አላህ ያድርገን። ረመዳኑ አላህ ይቀበለን። ቃኢሞች ሳይሞች አላህ ይበለን። እኛ አቅም የሌላቸው ወንድሞቻችን ዞር ብለን የምናይ የምናስፈጥር አላህ ያድርገን። እና እቺ እህታችን Kadijaa Wagii achi teessee kheyrii ummata si yaadatte jechuudha. Rabbi si haa milkeessu. Rabbi yaada muraada si haa guutu. Abbaan isii dalagsiisu immoo Abul Miskiin jedhama jedhan። የምስኪኖች አባት ይባላል ሰውየው። በጣም ሩህሩህ ሰው ነው አሉ። ስለዚህ አቡል ምስኪን አላህ ኸይር ጀዛ ይክፈለው። አቡል ምስኪን ከፊል ከዲጃ አላህ يعطيه خير الدنيا والآخرة، الله يوفقه. 1000 درهم اللي أرسلت يا أبو مسكين فطرنا فيها 100 شخص، 100 شخص من إخواننا أفطروا فيها، جزاك الله خيرا. ربي Kadijaallee ka sababa taate, Shee Ibraahimillee ka sababa taate, Rabbi jazaa isaanii haa kafalu. Warra masjida guutuu miti, ganda kana hunda, biyya kana hunda faxarsiisu Rabbi nu haa godhu. Namni ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam أيها الناس የቀረውን ቀናት የምናስፈጥር ሰዎች አላህ ያድርገን። የቀሩትን ቀናት እዚህ ጋር መስጂድ ሙሉ የምናስፈጥር አላህ ያድርገን። Nullee Rabbi nu haa milkeessu. Nurra hin laalinaa, nama 100 jechuun isin masjida jamaa guddaa waan taataniif kaan 50 goonee, kaan 50 goonee, isin bira 100 goonee. Itoo humna qabaanne masjida guutuu faxarsiifna, humna dhabnee. Rabbi humna nutti haa kennu. Nu hundaa Rabbi qabeenya gaarii nutti haa kennu. Ramadaana kanallee warra soomee salaatee leelatal qadrii argatee milkaa'e Rabbi nu haa godhu. Milkii guddoo tas keessa jira. Guyyaa shammoo har'afaa يوم 25، ليلة 25، guyyaa halkan keessatti leelatal qadriin eegamtu jechuudha. Kanaaf بارك الله فيكم. كان الرسول صلى الله عليه وسلم إذا دخل عشر الأواخر من رمضان أحيا ليله وأيقظ أهله وشد وجد وشد مئزره jette Aishaan. Ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام gaafa عشر الأواخر ን የመጨረሻ 10 ቀናት ስትቀር በፊት በጣም በኼር ውስጥ ሲቿከሉ፣ ሲቀሩ፣ ሲሰግዱ ነበሩ። عشر الأواخر ምን ነበር የሚያደርጉት አሉ። ሌሊቱን ሁሉ ህያው ያደርጋሉ፣ አይተኙም። በኢባዳ ይቆያሉ፣ በመስገድ፣ በመቅራት፣ በመዘከር፣ ዱዓይ በማድረግ። ለምን? ሌለተል ቀድርን ለማግኘት። ቤተሰቦቻቸውን፣ ልጆች ሚስቶቻቸውን ያነሳሉ። Hirribarraa kaasan, akka salaatan, akka ibaadaa godhatan laala. وجد haalan haalan ibaadaa Rabbii keessatti jabaatu, halkan guutuu guyyaa kurnan kan. وشد مئزره كناية عن اعتزال النساء, dubartiirraa fagaatanii guyyaa 10 kan dubartittuun siqanu. Rabbiin illee maal jedhe? ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. I'tikaafa seenuu turan jechuu san. Duniyaa achi duubatti ofirraa darbanii, ilmaan salaataa kaasanii, dubartii salaataa kaasanii, ibaadatti kaasanii, ofii isaaniitii duniyaa duubatti darbanii masjida galanii i'tikaafa godhan jechuudha. Ya'takifuuna fil masjid, luzuumul masjid lil ibaada li xaa'atillah, attafarrugu lil ibaada, akkas turan jechuudha. Ibaadaa Rabbiitiif ol qulqulleessanii masjida Rabbii galanii guyyaa kana maaliif? Leeylatul Qadri khayrun min alfi shahr. Waggaa 83f baatii 4 አንድ ሌሊት ውስጥ የምትሰራው ሰደቃ፣ ጾም፣ ዘካ፣ ሰላት፣ ቅርአት፣ ዚክር የምትሰራው በአንድ ሌሊት ውስጥ የ83 ዓመት የ4 ወር ኢባዳ ይጻፍልሃል። ቀላል ነገር ነው። Waan xiqqaadha። Kanaaf haa jabaannu, hin rafnu guyyaa shanan kana, har'a 25, 26. Sallallahu alaihi wasallam. Namni wajjin jiru Rabbiin jedhee Rabbi isaa gargaara. Ammallee sheerii kana masjida Rabbi irraa fudhatee. Kan masjida guutuu hundumaa ittiin sadaqaa godhu Rabbi isaa kennu. Kan hundumaa itoo addaan hin baasin, kan qe'ee basmillaahi masjida hundumaa ittiin waliin ga'u Rabbi ittiin waa kennu. Agartee kana basmillaahi Rabbi nu haa baasu. Ammas nu haa dabalu. Ammas nu haa tolchu. Ammas nu haa qajeelu. Kana nurraa kutiin. Masjida fooqiis nu haa ijaaru. Masjida kana arganiiru, manas arganiiru, waan fakkaatu arganiiru. Fooqiitti Rabbi haa jijjiiru. Masjida dhaashan tokkoffaadha. Tokkoffummaa isaarratti haadha kan gammadu Rabbi nu haa taasisu. Tokko ta'ee dubatti deebi'e, yaa Rabbati fuuldura nu deemsisi. Dubatti nu kanaan deebisi. Masjida kana, yaa Rabbati bismillah, yaa Rabbati bismillah, fooqii nu ijaaru. Isa kan namatti hawwilee amna sitti arginuu keenya Rabbi haa jedhu. Yaa Rabbi, yaa Allah, nyaanni keenya nyaata gaarii haa ta'u. Nyaata gammachuu haa ta'u. Inni ol rofees, inni nuu fidees, inni faana jirus, inni kaasee kakaasee fidees, inni kaddamees, inni mana keessa jirus, inni itti gammadees, fiixan nu habaasu, gammanni gammachuu kan nurraan fudhatin, ammas nu haa dabalu, nurraan kutin, nurraan citin, yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Rabbil Aalamiin. Allahumma salli. Salatu wassalamu ala rasulillah. Sallallahu alaihi wasallam. أخونا أبو المسكين، تقبل الله منه، هذا صدقته، رب الرحكي بدو جاسا ربي هباسو قلبي سار رب رجيسو قلبي سار رب ديرسو دنيا سار بركة ربي كيسا كاو خيني كبو كيسا بركة ربي كاو بركة ربي دبليا كنو عمري سار رب ديرسو مسكي سار ربي هبلسو حاجة سار ربي هباسو حاجة سار ربي هباسو صدقة سكن رب الرح تقبل صدقة سكن هذا مسجد سدي مغالا بورا كيسة فتاسيسي رب الرها كيبل رب الرها كيبل. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل Amma jettan kan masjida ta'een masjida Aishaa fakkaatu akka ijaarsa Rabbi Amiin. Asbicha kun masjida yaadii hundumattuu kan masjida ijaarsan, kan miskiina faxxarisan, hundumaa faxxarisan, waa akkana Rabba kennu. Waa irratti waa dabaluuf beekuma karaa sassaaqee isatti haasaaqu. Isaan kun jalaa kennaa jiru, naanna si kennan isa si buusitti Rabbiin. Dunyaa kana kun faxxarisaa, bismillah haa faxxaran. Haa faxxaran. Miskiin ammoo akkana bichaa miti. Iddoo iddootti bismillah eenyu dhaabanii, magaazina dhaabanii, kan hiyyeessaa hundumaa kan inni hundumaa hojjetan, waa akkana Rabbi haa kennu. Allahumma salli. Suuraa jiraadha.